Masjida maa guban waa takkan fidanii, diin islaamonni irraa yoomuu nun gubanii. Silaa dur dhabame osoo dandeenii, amantii rabbiitiin mormuun dandeenii. Shororkeessaan guddaan turebbaa isaanii, diiniin dhabamsiisaaf kan takkaan ciisinii. Masjida gubuu fi islaama fixuuni ture laffaadhaa guyyaa fi halkanii. Osoo lubbuun jiru ajeeyse rabbiin, qumaataatti buuse ciccite qaamnini. Balfeerraa fagaatee firaa falagaanii, harki masjiida gubee islaama fixeen suni tortoree qumaaxeen ciccite hundini. Waaqiisaatti buuse xooleyse rabbiini. Qumaaxaan diin dura ardiirraa galanii, kunoo diinni jiraa ganaa sumaa takka irraa nasaranii. Arraas ilmaan isaanii haa qumaaxawanii, laydaan qaaliqarraa ergamtee isinii. Ganaan jiraattanii diin hin qabanne, murtee qur'aanaa fi hadiisaa filanne, murtee qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Masjidni 35 gubatee dhumnaan, ummanni muslimaa gabbahee falmannaan, kufrii kufriidhatti geessinee himannaan, deebiin qoosaa tahe silaa eessa harkannaa? Shororkeessitoonni kiristaanaa gubnaan, karoora Israa'el kunoo asiis finnaan, biyya hunda keessa zulmiin babal'annaan, rabbiin itti buuse vaayirasii koronaa. Yaa jeeshii Khaaliqni ergee koronaa, Awurooppaa barana waatti hambifne, murtee qur'aanaa fi hadiisaa filanne, murtee qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Maddi dharaaf badii masaraa mootummaa tahuun shakkiin qabu, shurufkaan zulmummaa bakki irraa dhufu achi hojiin hamaan, zinaadhaa fi farshoo gabrummaaf gubnummaan, hattummaadhaas warri karoorsee baasu mootummaa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa mootii caalamaa, baadhachuu dadhabne kan zulmii mootummaa. Qur'aanaaf hadiisa nuuf taasise hukumaa, kan ittiin nu bulchuu nuuf godhi ulamaa. Seera zulmiidhaatii hundi seera namaa, seerri jaahiliyyaa nu miidhe gabrummaan, ati nuuf gadhaabi shari'aa islaamaa. Diin rabbii dhugumaan seeran shaaramne, murtee qur'aanaa fi hadiisaa filanne, murtee qur'aanaa fi hadiisaa filanne. نحن قوم بالإسلام أعزنا الله، إذا ابتغينا العزة بغير الله أذلنا الله لا شك ولا مما مليك كان أبنا. علينا الخضوع والانقياد لحكم الله، وإعطاء الولاء لله والرسول وللمؤمنين الذين يسمون بحزب الله، هم الغالبون على عدوهم وعدو دين الله. كانوا لنا القدوة من الصحابة مع رسول الله ومن بعدهم من رعيل الأولى الذين حملوا راية الدعوة إلى الله ورفعوا لواء الجهاد المقدس في سبيل الله، فالنصر الأكبر على أيديهم حقق الله، فهدم الكفر والحكم بغير ما أنزل الله، وامتد في العالم ملك الإسلام والحكم بقول الله. الآن نقل النسر لخجل الله، نؤمل أن نعيد للإسلام إشراقه بإذن الله. لا تقنطوا من النصر يا إخواني في الله، نرجو ونسأل والنصر من الله، لكن صلاحنا عنده أولا. نريد حكم الله خنبرا مؤمن، مرتي قرآنا في حديثا في، murtee qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Amantiin islaamaa furmaata ilma namaa, ilma namaa hunda kan uume rabbumaa, seera isaanii ta'uu kan beekuusisumaa, haqa rabbii qofaa beeki seeratumaan. Kanaaf seera tumee buuse qur'aanumaa, ilmi namaa akkamiin seera namaaf tumaa? Mirga seera tumuun qabu ilmi namaa, warri uumaa tanaa hin uumin takkumaa.. Isaanis nu wajjin kan tahan uumamaa, makluuq akkasaatiif maaliif seera tumaa? Kan tolchee nu baase kaampaanii Rahmaan, wanta nuuf toluu fi kan tollees isuma beekee gargar baasee kaa'e tolaafamaa. Hukmii Rabbii kamiin caalti talma namaa? Mootummaa cubbuuti seerri ilma namaa. Mana murtii zulmii dhaabe mootiin namaa, uummanni itti yaa'ee barbaada haqummaa. Afa hukma aljaahiliyyati yabghuuna, kun qawlii Rahmaan. Seera jaahiliyyaan barbaannu muslimaa. Waman ahsanu min Allaahi hukumaa, hukmii Rabbiitirraa bareedan kamumaa? Kan beekeettiin bulu, liqawmii yuuqinuun, bar warreen qaroomaa. Rabbumaan nuuf himaa malee ani hin jenne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne. Yaa ilmaan Islaamaa, yoo dhageessanii, keessaa'u barattoonni diinii, jeeshiin diin Islaamaa anumaaf isinii. Jabaadhuu baradhuu, diin hin laaffisinii. Barannee barsiisuu qofaa miqaayyoonii. Heeraaf seerri dhugaa kan biyyaan bulchanii Qur'aanaaf hadiisaa kan harkaa qabdanii. Firraa eegaa warreen aqlii fasaadanii, warra sammuu namaa taphachaa jiranii. Guyyaa boruu malee bu'aansaa Qur'aanni addunyaan fayyaduun kan nu dhamaasanii. Siyaasaa isaanii sammuutti guutanii ijoollee teenya hedduu kan aqlii doomsanii. Laalle humna isaanii tan Rabbii kan daganne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Yaa paartii Khaaliqaa, jabaadhaa isini, barnoota tokkollee diinin caalchisinii. Eega diin baratte, fahamtee aqiidaa Islaamaa cimsatte, kaaniis hin dhiisinii. Tokkummaa Islaamaa eegin laaffisinii. Yahudaan dhaloota aqliin boojihini. Siyaasaa jaahilaa amanteen taa'ine, paartiin siyaasaadhaa hin taane tadiini. Warreen dimokiraasii afaaniin himanii, xilaanni Islaamaa gurguddaan isaanii kulli isaaniitiin qaban kanaasanii. Kaayyoon isaanii guddaan dhabamsiisu diini. Dimokiraasii baanan miidiyaan himanii ummata Islaamaa dangodhaa jiranii. Indiyaaf Chaayinaa, Liibiyaaf Yamanii qalanii nyaatanii waan nun hambifne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne. Gabbaramaa qaa mootii mootiin qabne nurraa shaari seeraa jaahilaa dadhabne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne. Biyya dimokiraasiif qaroomaa jaanii halkanii fi guyyaa tan isaan himanii, biyyoota Islaamaa xayyaaraan fixanii, gootowwan Islaamaa meeqa ukkaamsanii, meeqa fannisanii, maqaa shorar keessaa itti maxxansanii. Mootummoonni zulmiin jiran gamtoomanii, shorar keessitoonni addunyaa isaanii. Mootittiin biyya Bormaa shorar keessituuni Muslima waan gubdeef Noobeela kannaniif. Amma akkasii waliin dhukkubaaf iyyanii, lubbuun ilma namaa tan dhumte koronaanii tan Yahudaan fixxee walin madaalanii. Lubbuun ilma namaa tan dhumte koronaanii, warri iyyu kun gaafas maa'usanii, ummata Muslimaa namaaf hin ta'anii. Walqixxummaan isaanii tan Islaaman baanne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne. اللهم اجعل جيل النصر جيلنا، وانصر عبادك أنت يا مولانا، بسبب الوباء الذي أرسلت اسمه كورونا. نسألك النصر لمظلوم إخواننا الذين عذبوا وسجنوا، بل فيذبحونا بأيدي الكفار من الهندوزم المتطرفين بأمر رئيسهم عباد البقر والوثنيين في دولة الهند، بالإسلام يحاربون. لأجل إيمانهم برب العالمين وإرهاب تشاينا يعذبوننا ومع هذا كله يقولون لنا yoo lafaa ol kaanee roorroo falmannaa shororkeessitoota jechuudhaan himannaa. فالديمقراطية غزو الفكرية من الغربية خايون سيخنا kan ardii fasaade alfinxaaleyyiina jiboota Ameerikaana warra Rabbiin beyne murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Rakkoon teenya numaa hubadhaa ammallee mootummaan amantiin seenuudhaan kale sobamnee taraa hedduu kan nu buusan qilee. Diin Rabbiin jaalattuun siyaasaan tamillee seerri namaan ta'u hukmii Rabbii malee. Qur'aana deebinaan furmaata arganne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Ilmi namaa namaaf gabroomuun hin malle, biyya yaadaaf malaan bulchuu kan kajeelle, kan tumamee jiru seera Rabbii malee, nageenyaaf tasgabbiin hin jirtu kas malee. Warri lixaa dubbii tana irraa laale, sirnaa seera hukmii ta'uun eega galeef, lafa firraa qabu irra walii galee, amantiif mootummaa wal addaa ololee, jecha dimokiraasii jedhu ciniinfatee dhalee. Diqaalaa isaaniitu biyya yunnuu galee, Islaama gowwoomsee godhe akka malee, walqixxummaa sobaa fidatee ablee. Nuufi diin Islaamaa tanaan gargar qalee, diin keenya dagannee biraa mana galle, biyyoota Islaamaa kan shiraan sakaalee, kunoo asitti illee masjiidota dhabne. Murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne. Afaanni addunyaaf buuse Khaaliqni shororkeessitoota Awurooppaa, sababni rimootii addunyaa warreen ibsehanii, dhiigalmaanii isaa yaasan lolaasanii, dhiigalmaanii isaa yaasan lolaasanii. Nu ol mootummaatu jira waan sehanii, zulmii fi gabrummaan addunyaa jaamsanii, dhiin ilmaan Suuriyaa kan akka galaanaa lafarra yaasanii, Awurooppaa Ameerikaaniis waa isinii nafne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne. Dhiin ilmaan Suuriyaa kan akka galaanaa lafarra yaasanii, Awurooppaaf Ameerikaaniis waa isinii nafne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne. Dhiigaa fi imimmaan ilmaan Falastiinii bara 100 ga'uuf deemaa kan takkaan qoorini, Netanyaahoo Israa'eliif qaaniis Ameerikaanii, dhiigaa fi imimmaan yaasu Muslimni wal nyaatee koronaa qabsiisee isinii. Nookileeraan dhawaa kunoo yoo gartanii, haleellaa Haaliqaaf irraan dandehanii, waa hundaaniif geenye duraaniif himanii, arra ilmeef kiniin takkamaa dhabanii, kan koronaa irraa ifiin haakimanii. أين الجبارون meere Ameerikaanii? Eessa jiran jetta Giriikiif Raashiyaanii? Arra waan agarre Chaayinaaf Jarmanii. لمن الملك اليوم? Rabbii fi aangoonii. Waan isiniif khayrii qabu jibbitanii, khayrii qabaachuusaa isin hin beeytanii. Qur'aana keeysatti Rabbiin je'enuuni, najaanu haa baasu hamtuusaa Rabbiini. Khayrii koronaan dhufeef si kadhanne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Addunyaan dhamaatee Rabbii fi wallaaltee, jiruuf jireenyisii beeyladaa hanqattee, waan uumamteef dhiifte, kan uumees dagattee. Tanaafuu yaa Rabbi dhukkubaan nu dhaantee, najaa nu baafadhu yaa Rabbii guddatee, najaa nu baafadhu yaa Rabbii guddatee. Addunyaa tanarraa dhugaan maa dhabamaa? Zulmiin ol godhattee dhugaan awwaalamaa. Wayyaa sabrii Rabbii obse ilaa ammaa, kan cubbuun shuumame haqqiin ta'e akkama. Dhugaan yakkamuu taa'i lakkii hamaa, adlii zulmii godhuun dandeessu gongumaa. Namaan haqan barru haqaan barra namaa. Ummanni Muslimaa dhugaadhaaf dhaabbanne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Nama dhugaa beekuuf beeka warra dhugaa, zaalimaaf caadilaa addaanuu hin beeku namni hin beeyne haqaa. Tanaaf seenee daakaa kan zulmii daalagaa, bakka rafuun taane taa'ee edaa tanaaf mugaa. Horsiisee elmachuuf kan eeggatu sangaa, haqa zulmii sehee zulmii sehee haqaa. Warra nadhii daa'imaa dhiise alanfachaa jiru biraa gagaa. Diina firoonfatee firammoo alagaa, goote jaahiliyyaan ambayyoome arkaa. Tanaaf zamanni immoo ta'e kan baaragaa, balaan hundi kaatee nuuf aziyaate hagaa. Hedduun qabne hanga zulmiidhaa hoggane, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Baay'inni zulmiidhaa heddii dukkaneeyse, tan Yahudaa dhiisii teenya yoona jeyse. Ummanni keenyaa waa walirraan geeyse, ollaa wal dadhabee dhiiga wal ciinceeyse. Hundi waan danda'u walirra roorrise, miskiina Khaaliqaa jiruu jibbisiise. Kan wajjin dhalatee jiraata ol jaamse, warri qomanyummaan garaacha madeeyse, feffeetee finaaffaan marrimaan sollooyse, toltuun obboleeysaa kan mataa hiiteeyse, vaayirasiina malee jedhamuuf bokoyse, gandummaaf gosummaa walirra bobbaase, hiyyeeysaaf dadhabaa lubbuutti xireeyse. Addunyaarra wal geeyse Rabbiin duula bane, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Vaayirasii koronaa jechuudhaan iyyani, akka waan ifumaan dhufeen maa himanii. Khaaliqaa bobbaasee jundiidha dhukkubni, diinsaatii tuqamee rakkate mu'minni, irra baay'een namaa san tahuun beekanii. Wa inna jundanaa lahum alghaalibuun, injifannoon galaa kan keenya waraanni. Rabbiin nuuf baallame jira Qur'aanaani, kun aadaa Rabbiiti waan baasaan seeyni, durii hanga har'aa mul'ataa hojiini, tana fiinsan qabne garreerra ijaani. وكان حقنا حقا علينا نصر المؤمنين، سدد بسيتين أبس ربيني سدراس نجرا ربي معجزاني، والردين لولا ترغو قداني، eeysa jiran arra takka yoo gartanii? Fakullan akhadnaa qabne hunda isaanii, guddannaan badiinsaanii jabeeysinee qabne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne. Murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne. Meeree Fircawnii kan ummataan je'e, Arrabbii keeysanii alaysa lii mulku, aangooton gartanii, diinagdeeniis taatu kunoo lagni kuni to'annaa koo jalaa, maanan sodaattanii? Naa ol akkan jirree hubadhaa, Rabbiini akka warreen arra guddanne himanii, gabroottan Khaaliqaa qixaaxe Fircawnii. Mu'mintoota jiree harkaaf miila isaanii, Rabbiif mu'mintootaaf ni tumsan seehanii. Mu'mintoonni deeysee baadiyyoo gahanii, faana isaanii ka'ee barbaade Fircawnii, biyya fi dhiisanii kan duraa bahanii, biyya biraa keessaas maaliif jiraatanii je'ee isaan fixuuf dhaqqabe Fircawnii. Lubbuun qeensa galtee rakkate mu'minni, akkam keenya taanaa Muusaadhaan je'anii. Arrallee Yahudaan nu geeyse achiini dirmachuu hirkatanii, Rabbiin itti nusne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Fir'aawni waraanaan jara faana gahe, bishaan baariitu jeeshii Rabbii tahe. Dhugaa Rabbiin Muusaan bishaan dhahijee, Muusaan ulee isaatiin bishaan kana dhahe, ajaja Khaaliqaa bishaan gargar cehe. Gargaarsa Muusaadhaa jidduun karra tahe. Muusaaf ummanni isaa hoggaa keeysa bahe. Waraanni Fir'awnaa bishaan gubbaa gehe. Warri Rabbiin jaamsee homirraa deebi'e. Keeysa baana nutiis isaan ganna je'e. Isaa fi humni isaa yaa'ee keeysa bu'e. Rabbummaa isaa irraa dhukkeen itti ka'e. Fir'awni Amirkaa kun osoo dhagahe. Waan gaafas abbaan isaa bahar keeysa tahe. Rabbiin fidee bishaan mataa waliin dhahe. Waraanni isaa hundi achi qabrii tahe. Aangoo isaa achitti aduun itti dhihe. Isaa fi Rabbummaan isaa guyyas qadaan gahe. Achi biran kunne murtee Qur'aanaa fi hadiisaa fulanne. Nama tahuu isaa if arkee kas je'e. Yoggaa garbi qabee lubbuun kokkee gehe. Rabbii Muusaatii fi kan Haaruniis dhagehe. An sittiin amanaa kunoo ammarraa ka'e. Duraan daangaa namummaa dabree Rabbii ifiin je'e. Dirmadhuun afurii ani Rabbii miti firra ragaa bahe hoggaa inni je'e. Jibriil afaan bahee dhoqqee kutee ta'e afaan isaatitti dhahee. Us arra amantaa Rabbiin isaan je'e. Duraan boontee diddee arra maaliif tahee? Bagaan badii tantee si arkee dhagahee. Baktii taatee teeysaa isin tortorsu je'een. Warri duraan dabreef hanganaallee tahee. Fir'awni gorsaa fi jiilcha guddaa tahe. Addunyaarra ol gahe Fir'awnonni arraa karaan sanumaa eegiyoon salphanne murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filan. Murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Ergaa too xumuruuf ka'ee fuulachi deeffadha. Yoon jechaan si tuqee dhiifamaan gaafadha. Barattoota diinii wahiin sidhaammadha. Ani Rabbiif jecha baay'een si jaaladha. Qalbiin narraa fudhuu dhaamsituun jabduudha. Yaa dhaloota gaarii nasihaa too fudha. Nasriin fagoo miti san shakkii fixadha. Dhaloota Qur'aanaa oomishuuf kutadha. Nafsee injifadha akka cabnee hafne murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Dhaamsa koottiin fufaa dhagee obboleeyyan nuutiif cuunfaa ergaatii yaa tanaanaaf hubattan. Tokkoffaan diin Islaam hungasaa akka bartan. Islaama ilmii fi fahamii fi hojiin guutame akka taatan. Lammaffaan daddaffiin of qopheessuu qabdan. Akhlaaqaa fi aadaa badde sirreessitan. Islaaminaa hojiin akka ragaa baatan. Aadaa jelloo dhaamsuuf akka tattaafattan. Aadaan biraa badde diin aadaa akka gootan. Sadaffaan daawaa facaasuuf itti yaaduu qabdan. Gola awaamummaa jidduu akka nayxan. Caakkaa wallaalummaa biyyarraa akka jirtan. Ummanni maalummaa diin isaanii akka baran. Ijoon daawaa teenyaa asii akka hubattan. Achi dabreeraan na jala akkan hafne murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Afraffaa waa hundaan sochii godhuu qabdan. Humnaa fi beekumsaa waan dandeettii qabdan. Da'awaa diin Rabbii gaggeessuudha qabdan. Hikmatun baaligaa gorsa babbareedan. Arra wal yaammattan boru kan salphanne murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Shanaffaan beekuudha diin Islaamaa kuni waa hunda barsiisuuf kan dhufeedha inni. Hanga naamusaatti yoo haajaa bahanii waa takkan daganne seera kaa'eef inni. Bu'urri isaa jabaa ijaaruudhaaf ittiin dawlatul muslimaa guutuu kan isaa sirni. Yaa dhaloota nasriif qajeelaa qabdanii isii barbaaduudhaaf kan manaa baatanii sochii xiqqaadhaa fi guddaas hin godhinii hubannoof tasgabbii akka qabaattanii jiddu jireessa godhaa ajjennoo teeysanii hundeedhaa fi amrii diiniin durfamtanii. Jahaffaan jarjarfachuu dhabuudha ikhwaani. Namni jarjarfatee waan hin dhiyaatini xiqqoo eegee dhabnaan gala bilkurmaanii. Obsaaf tokkummaani yaana kan hifanne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. أن مصابيح الهداية لا بد أن توقد بدماء الأبرار الذين باعوا إلى الله أموالهم وأنفسهم الأطهار، يريدون الجنة والفلاح يوم الكبرى، من المؤمنين أنفسهم إن الله اشترى، هم أولو الألباب والأبصار، باعوا أنفسهم والجنة أسعارا. Rabbi si qaadiraa nasrii si kadhanne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne, murtee Qur'aanaa fi hadiisaa filanne. Dargaggoo Islaamaa yaa shabaabaarraa, dargaggoo Islaamaa yaa shabaabaarraa, fakkeenya fudhannaa dhiira dabarterraa, warra hukmii Rabbiin dhaale biyya maraa. من ذا الذي رفع السيوف ليرفع اسمه كفوق هامات النجوم منارا؟ كنا جبالا في الجبال وربما سرنا على موج البحار بحارا. بمعابد الإفرنج كان أذاننا قبل الكتائب يفتح الأمسارا. لم تنس إفريقيا ولا صحراؤها سجداتنا والأرض تقذف نارا. كنا نقدم للسيوف صدورنا لم تخش يوما غاشما جبارا. وكأن زل السيف زل حديقة خضراء تنبت حولها الأزهارا. لم نخش طاغوتا يحاربنا ولو نصب المنايا فوقنا أسوارا. ندعو جهارا لا إله سوى الذي صنع الوجود وقدر الأقدارا. ورؤوسنا يا رب فوق أكفنا نرجو ثوابك مغنمه جوارا. الله أكبر كبيرا turre eega jenne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne. Ergaa too xumuree dhaabbadhe asitti, waan baay'een barreeyse yeroon dhumte natti. Yoo lubbuun jiraanne ni deebina itti. Yoon jechaan si tuqee obboleessa kooti, yookaan uu dubbadhe jecha akka maleeti, dhiifama naaf godhaa hin haarinaanatti. Yoon dhugaa dubbadhe tola Rabbii kooti, yooniin dogoggore shayxaanaaf nafsee tooti. Isiniin jaaladhaa yaa obboleeyyan kooti, kan duraa wal beeynuuf kan qilleensarraati. Wal garra gaaf tokko nasrii diin irratti, inshaa Allah, alaabaa shahaadaa jalatti. Rabbinaaf kadhadhaa bakka jirtanitti. Wal garra gaaf tokko nasrii diin irratti, inshaa Allah, alaabaa shahaadaa jalatti. Rabbinaaf kadhadhaa bakka jirtanitti, tika isaa jala akkanan baafnetti. Ikhlaasanaaf kadhaa hojii too keeysatti, akkaan guyyaa boruu biraan agabnetti, hanga Rabbiin nu deebisu walitti. Wassalaamu alaykum taa nagayatti, wassalaamu alaykum taa nagayatti, warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kan dhiiraa dubartii Rabbi sin rakkisin asiif akhiratti. Jaalatteen dhabin gaarii yaa obboleeysa kooti, jaalatteen dhabin atiis yaa obboleeytii tooti. Fagoodhaas dhiyeeyse isaaf fide sitti, rakkoo si afuruu furmaata isaatiin jabduu siifaa fixu Rabbi laaftumatti. Hiree siyaa tolchuu gandalachuutitti, qabeenyallee dhabdeen cabin qalbiin teeti. Munzalan mubaarakaa qubsiisi yaa mootii. Teeysan tun jaalalti na buqqaate onne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne. Gabbaramaa haqaa kan shariikan qabne, nurraa shaariseera jaahilaa dadhabne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne, murtee Quraanaa fi hadiisaa filanne.